wanni akkana kun dhugaa dubbachuudhaaf waan hin taane waan silaa ta'amu illee hin qabne dhugaa dubbachuudhaaf jecha keessattuu warroonni dhiiraa jechaadha dhugaa dubbachuudhaaf warroonni namoonni hundi akkana godhani namoonni waan akkana godhan dhugaa dubbachuudhaaf warroota dhiiraa guutuu mataa akka gaccabsanitti kan yaadu jecha garanumaan sheekicha sanillee baay'ee galatoomfachuu san qofaaf osoo hin taane yeroo nama kanaaf maashoo akka ifaatti ta'antu mul'ata jechaadha sheekicha sagalee mucayyoo saniin dhageesse guddaa galatoomedhaan keessa akkamitti nama mana arabaa keessatti gubatu. Halkanii guyyaa shintimeetii arabaa dhiqaa keessattuu dubartoonni biyya keessa jiran waan kanan beekan dhugaa dubbachuudhaaf jechadha biyya alaa yoo jedhanii namni akkanuma gadhiitee dirree waan fidu si'a namoonni hedduun jecha garuu dhugaa dubbachuuf kabajamtootaaf furdatoota keenyaa nu waan argine waan ija keenyaa illee argine mana arabaa takka yoo isin osoo ganama sa'a 12 akkaate halkan keessa illee sa'a 10 halkan kaan hanga sa'a 7 8 warroonni koontiraata jiran ragaa nu ba'uu danda'anii hanga halkan keessa sa'a 8 sa'a 9. Inuu gara barii 10 sa'a 2 horafti achiin booda si kaasanii akka dubartoonni kun dadhabdu namni beeku hin jiru jechuudha. Dubartoonni teenya walumaa galatti mallaqa akkanatti dhiiga gad tufanii fidan. Mallaqa isaan dhiigatti tufanii fidanii yeroo dhiirri kibriitaan gubu baay'ee natti dhagama. Ilaala dubbiin ta'eetii akkasumas jaarsaatu jaartiidhaan maalii hajoonii warri sagalee saniin dhageenyiif yoo fakkeenyaaf humna ta'e birrii ta'e urkaa kee kanaa argite yoo taate. Akkam ta'ee jeen. Mallaqa cal'isuumaan erga jedheen. Cal'isuumaan. Waan takka nan gaafatiin jedheen. Cal'isuumaan mallaqa natti erga jedheen. Himatti ergiti siin. Yoo mallaqa an erginee ammoo natti hin galinii jedheen. Mee wanni kun maal fakkaata? Yaani akkas jechuun inni ilaalchi amma bakka kanatti dubartiidhaaf qabu. Isiin yaani dukkaana jechuudha. Durumaanuu daldalaa fi haadha mana isaa godhatee malee duraanuu haa mee dubbii kana mee akkamirraa ilaalta akkasii fakkaatu. An dhugaa dubbachuudhaaf gantummaan haga nagahee hin jira natti hin fakkaanu. Mucayyoon tun haadhuma abbaa qabdiyyuu anamma ka jiraaru obboleeyyan qabdiyyuu. Yeroo viidiyoo san argu rafaa jira jechaadha. Osuma telefoona kana olii gadoof warga jechaadha. Viidiyoo san jechaadha. Erga viidiyoo san argee wallaahi siin jedha. Luma ka'eetumaan qaama kiyya dhiqadhee dirqama viidiyoo kun waraabbamuu qaba. Maaliif sheettichi sun gara kiyyaan ishee kasan baay'ee galatoomfachuu barbaadu. Dhugaa kana isatu baasee jechaadha. Akka nu asteennee dubbannuuf namni sababa nu ta'e dhugaa dubbachuuf ishee kasan jechaadha. Nama akkasitti zollolame antakkuun agarre. Imimmaa mucayyoo sana. Inni yeroo dura waan kana irratti haasofnaa abdiin naan jee irratti haasoo barbaadeef akkasumatti seegaan sagalee dhageheen boodatti. Maali wanni kuni waan gartee micoo kanarratti qofa gaggeeffame osoo hin tahin kuni hangabbe meeqaatu kanaa alaa jira kanaa ol yaani nama yaachisu kanaa ol babbadaadha dubbiin kanaa olii hawaasa keenya keessa mujjitamaa keenya keessa jiraachuu ni danda'a jechuu barbaadeeti keessattu warroottan biyya bahe kana keessa fakkeenyaaf dubbiin akkanaa hedduudha jira amma kana haati harkitee naas dhageessiftee fi akkasumatti illee gartee namoota dhageeheen illee gartee amma walumaanuu dhagahu isiisuuf yaanaa miree kuni kan gabbee jechuudha wanni kanaa kuni hedduu jiraadha wanni gartee anillee waan kanarraa haasoo barbaadee fi. Namoonni gartee waan akkanaa kanarraa hubannoo gayaa hubannoo ciccimaa argatan kan dhiiraatillee akka gartee yoo obboleettii yoo intala dubaraa akka miidhuu fedhan namni obboleettii qabaachuu maaliif dagata waan jiru tokko jiraa beekadhu abdii akkasumaami. Akkasumatti illee intalti dubaraa haadha haati akkasuma gaa haati mana nyaataati haati doktora haati mana barnootaati jechuun dubartii jechuun akkasii jechuu barbaanneeti gabaabdumatti ilmi dhiiraa tokko gizii intala dubaraa takkarra keessattuu jaartii isaadha mana isaarra gizii waan akkanaa kana yaala akka obboleettii qabu ni dagate haala akka boru gartee odoo nama ilmaan hin qabne taatillee boru gartee intala dubaraa harkachuuf deemu ni dagate akkasumatti haala akka haadha qabu ni dagate waan jaamu gartee irraa hubannoo cimaa gartee namni if dura qabuu qabaa jechuu barbaadu dirqama waa'ee dubartiifillee bakka kanatti ergaa guddaa kan nuun qaba. Osoo ergaa guddaan. Amma ergaa hin geenye ergaa guddaa hin geenye amma kun nuti jechuun waan gartee silaa ja'amuu qabu tokko jechuun amma nuti ergaan gama xumuraa irratti waan jechuun waan erguufi feene jechuun ani bakka kanatti silaa wanniin jechuu barbaadu amma dubartumatu keessattu zabana gartee teekinooloojiinis guddatee zabana waan akkanaa kunis heddummaa. Namni gartee gujumarraa arku gartee zabana teekinooloojiinis guddatee wanni kanaa kunis baay'atee dur fakkeenyaaf waan irraa micoontu taate zabana teekinooloojiin hin jirretti warruma cinaa jiru qofaa beekaa jechuudha. Arrammoo hunoo naafetu beekne nama hundaatu hammallaa hin beeknerraa illee amma boodarraa ni beekaa jechuu barbaadeeti. Wanni kanaa kun kana durallee hedduu gaggeeffame kanaa oliitti illee gaggeeffamee jira. Zabana kana keessatti akkamitti shamarran keenya namaaf shawwadamanii wanni ja'u tokkos ni jira maaliif anamma waa'ee isii qofarrallee dhaabbadde ammoo mukkeen isiin amma fakkeenyaaf jaartii nama saniiti haadha mana saatii huwwarte huwwaan inni irra. Shawwadamte jedhamu. Kun amma jaamu laakiin garuu dubartiin keenya hawaan kanaa olitti ilaa amma shawwadamaa jiran hedduu jira ilaa ammaan tanaan.
نمني كم الشودة ما عرا يشوفر بعد. عاري إرها كان كان أمة اللي نجرب بينجا فلان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هر كفوني سنين جنة كبجم توتا فرزتو كينيا أنا في إمارواني هر سنين تلو بتاعه. نمون يان كين سنين في قلقة لجرا ون يان كين سنين قلقة مو هي مراف ديمة جرا. ون نتوأ مو ديمة مجايو ويت بيا أربعة كنا جرا جلا. بيا أربعة كنا جرتي جارس إسي إيه سجرا بيا جرا جلا. ملك إرجرا نيرجيت ملك إرج نيرجيت. amalle osuma akkanatti jirtuchara lafa wayi bitanna bakka kanati bitanna innan tole jette mallaqa tergitechara mallaqa erga ettergite bakka isin jettu sontani bakka bratitti bitechara lafa bitte e bitma achi bitre ati catti situma mallaqa qofa ergi jiran jecha taate womara kon jiruti akkitti le bakka ijarte sangurgure yoka ati bitte kanatti mana irratti ijarre namaf kresine jecha namaf kresine تي كبرى إيجارنا مال مال. أتى جلّت يا فان كيتي إن جلّت ملّك إيرغو ملء. وان كنا نتندب إندبتيني. يو وان غرق يغل تطاته بيان نغل تطاته. سيمبكو نبيتو جرين جتر. مُج أيون سون بويا شيكات ثيمات تجرا. شيتي تشسنتو. فيديو يسي غافين يسي غافتو. ولي. سن اللي دندام أثانا. دندام. دو دندام يجرا. إسني في ركين نجرا. أيون سون بويا ثيمات تجرا. yoo xiqqaate mo'atiin sun waggaa shan ja'a biyya arabaa kana keessatti gubattee jirte jechaadha jaarsa qabattee jaarsatti ergite keessattuu waan kana warri biyya arabaa jiru ni beekaa jechuu barbaadeef hin beekaa qofaa yoomiti warra biyya arabaa qofaa yoomiti amma rakkoo guddaa qabu warra biyya keessaati dhugaa sitti himuudhaaf dubartiin takka gaafa galtu qofa bashannanti gaafa galtu qofa uffata gaarii uffatti gaafa galtu qofa baanziliinii dibatti gaafa biyya galtu qofa mataa ishee tokko uffatti malee dhugaa dubbachuudhaaf dubartoonni biyya arabaa jiran harka dhibba keessa 95 mana hidhaa keessa jira. Bakka kanatti innummaa silaa fakkeenyaaf ofii isaatii biyya taa'ee ijaartiidhaan dalagii irgii yookaan warra dogongora guddaa kana fakkaata. Si fakkaata miti. Sodaa isin barbaachisu. Dogongora guddaa. Ilaalcha waan tokko ati waan beektu kana akka ilaalcha akka nu qabda malee murtii godhuun qabdu leen nu waan kun hedduu jira mujtamaa keessa. Namni akka tokkotti yaadu jechuu beekadhu. Beekadhu namni uuma fadhe irrattu waan ati tolchitee naa beeku qabdu ati waan jechuu feete ilaalcha mataa keetii kennite. Ilaalchi kee kun mumkin dogongora ta'uu danda'a mumkin sirrii ta'uu danda'a. Ati waan kun akka natti murteessu hin dandeessu. Amma maaliif siin jedhe seetaa imaariki. Ati dhugama jettee dhuga amma keessattuu waan kana. Dhiira caalaa dhiiratu yaaduu qaba silti dubartii caalaa jechaadha dhiirri maaliif yaaduu qaba erga biyya arabaa ergatte biyya arabaa kun arabaa biyya biyyuma kamittuyyuu ameerikaa awurooppaa amma jedhan kanattuu jechaadha mallaqa kana tuftee aakettee tuftee ka du'uu geette kana fidda malee mallaqa amma namni warraa yoo ergu maali yoo ergu akkuma qalditti waan fideesi anamni. akkasit akka amma nu yaannu kanaa miti akka biyya keessa teenee yaannu kanaa miti jechaadha namni dhiiga tufeeti yaada waa wayi si hima. Namni sun nama baratee illee mitillee mucaa ho'itti jira jecha hiriyaa kiyya si waan si himuu barbaadeef jecha hiriyaa kiyya maatiin isaaniillee maatii qabeenya qabanii miti dhugaa dubbachuudhaaf isaa eeggatan jechadha ni isaa eeggatan qotee bultoota hin beettamre birraa akka fedhanii galchanii ganna ni beela'u ni beettacha kun kumtaala meeqa galchanii ganna ammoo hima beela'u qotee bultoonni hunduu akkasuma irri caalan jechadha. Mucaan hiriyaa kiyyaa ka biyya kana ture asii mallaqa dalagatee biyya erga eenyuun irratti obboleessa isaa irratti jechaadha obboleeyyan isaallee ni jirti haati ni jira baan isaallee ni jira yoo inni asii mallaqa kana ergu haati sareetiyya waan bunaan bitadhu mucaa kiyyatu birri erge hima keettaafillee akkanatti miti birrii dhibbaa mushkuma birrii dhibbaa naa kennii jettee birrii mucaa kiyyaa kana keessa. Wallaahi du'ee bada malee isinittiin kennuu inni dhiiga tufee biyya arabaa kanatti fide an feesbuuk irratti argaa jira akka hojiin arabaa kun waan isaan nama gootu isin har'a nyaattanii fixxanii obboleessi kiyya boru waan irratti galu hin qabu jedhee obboleessa isaa saniif akkanatti dhibba mucaan illee bilbileetu waan kenniif haadhatti jedhaan hin kennuuf haatillee akka mucaan kun ofiillee balleessu akka mucaan kun mucaa obboleessa ofii kana akkana yaadaa arganiitu itti jadhisan birrii walirra kaaniif gaafa mucaan kun asii suudii deemee qabamee galu mallaqa nagaati galee har'a mucaan kun ofiifillee ta'e haadhaafillee ta'e obboleeyyan isaaniitiifillee ta'a jechaadha osoo gaafa mucaan kun asii mallaqa ergu jadhisaniitu xam jalaa godhani bakki kee tokko hin jiru jechaadha namni barannee akkasitti yaada garuu ammoo irri caalaan. Ati biyya kan kee teetteeti yoo argatte nyaatte yoo dhabde qoqqabulaa jirta bishaan nagaa dhuddeeti kan namni sitti hin dubbanne jechadha
dubartoota biyya arabaa dhaqanii halkanii guyyaa gubatanii ibiddatti gubattee shintibeetiin namaa guggubdee daladdee akkasii fiddu daladdee isiin akkasii dhiiga baastee fiddu ati waan isiin godhi jettu simaaf godhaa jirti isiin waa liqimsaartii miti manallee haa taatu dacheellee haa taatu waan isiin godhi jette godhuudhaaf sira meema si fakkaata anatu dadhabee si kennaa jiraami ati dadhabaan jirtuuti waan godhi jedhu waniin diddummaadha. لا أما خوني بكذا نتما كمتاخيات كيلال تخياتي إني درمانو يسي تنا دل دلا في مالي خنتيها جميع هذا الماني كله شورا في ميت كنا متاخيات كيلال تمتاخياتي أما اللي وان جريني اللي ندرا دبري بريج أي جريت ما نرجع يو بيا قلت سيمبيك ورين كيلال تكون مي ما كم سفكا درمانو دل دلا في تهاجة ميسي yaani mucha yoon tuni amu su daldalaaf ta'a jechara humna isii nyaachuuf malee namni ni fakkeenyaaf namoonni hedduullee argaa jirta jechara biyya arabaa kana dhatteef wanti hundi siin milkaa'u biyya arabaatii miti ameerikaa yoo dhatte wanti hundi siin milkaa'u hin beektaa miti namoota biyyoota ameerikaa awurooppaa kana dhaqanii rakkachaa jiran hedduu jira jechara saba keenya qofa abban maan fedhe jechara ameerikaanonni nu rakkatti. Biyya isaanii keessatti jechaadha awurooppoon nu rakkatte kijibaa taate malee namni biyya keenyaa birriin gadhaanii ol baasu waan isaaniif kana jedhaa beeku namni tokko tokko ammoo namni rabbiin laaffiseef yeroomaan hojii dansaa argatee nama gaarii walii yoo dabalame nama jijjiiramuu danda'a jechaadha carraan akkasiisuu jiru warri ammoo jaartiin isaa obboleeyyan isaa waan akkanaa hojiin badaan qunname nama birriiyyuu si ergina. Tolchee cabduullee dalagadheen qabu jetteellee hin saalfatiniiti kootuu gali birrii hoodhu kunoo si erginadha nama birrii biyya irraa as ergeef ija kabeeku jiran namni agas yaaduu qabda jechaadha jaartiin ta'e durumaayyuu wanni ofii ibidda gubatte mallaqa asitti ergituuf an haa gubadhullee jaarsi kiyya mataa ol haa qabatu jechuudhaaf jechaadha isiin hin gubatti atiillee achi yaadaan yookaan as gubdu taate. Faayidaan maal isii mee maali rabbi irraa maal argatta takka sun lammaffaa ammoo numatu dhiiraami dhiirri kun hundi kennaa badii qabnaa dhageeffadhu tolcheera jechuu kiyyaa miti badiini qabnaanis akkanuma furachuu qabna maali wanni hunduu kennaa haa taatuun tun rakkoo guddaadha sitti maa mucayyoon akkas jettee sheeka kanatti himatte tuni booyaa himatte tuni. Waggaa meeqaaf nyaatamaa turte tuni haadha abbaan qabdu moo hin qabdu yoo haadha abbaan illee hin qabaanne gosti nama mujrima bira yoo dhaabatte rabbi illee isin jaallatu dhuguma sitti maal. Wallaahi amma nuti nu hadoochitee amma laal micoo laal amma akkuma teettee gosa ni qabdi jettee dubbiin tun amma mujtamaa jechuun mushkartee. Namuma gartee namuma keenya guutuu ilaalchifataa jechuu barbaadeeti wanni kana amma fakkeenyaaf namni naannootti namni itti dhiyaatu yoo jiraate waan kana gartee furmaata irraa godhuu danda'u qaba fakkeenyaaf amma akka mataa keeyyaatti osoo naannoo sun jiraate dhimmaati yoo ta'u akka mataa keetitti naannoo sun jiraate waan kana callistee ilaaltu waan kanaanis callisee ilaalu. San qofaayyuu miti waan nadhagame viidiyoo kanallee waraabee sitti maali godhuun dandeenya jechaa fi miti garuu yaaduun godhuudha waan tokko gaafa yaadde waan tokko goota jechaadha xaariisii waggaa 6-7 kafaltee uummanni oromoo kafaluu fi qaba. Nyaatamteetu obboleettiin teennatuun jechaadha nyaatamteetti ijaarsa kiyya jetteet waggaa meeqaa waan taarte jecha hadha harkisii duwwaadha arabatu olii gadoofachaadha yoo fedhan araba guddeen hin beektaameeti guyyaa har'aa viidiyoo wayii ilaalaa ture ijaarsi dullachi mucayyoon gara wannaanatti kana natti fakkaate teennarratti illee tadagamee jira har'ammoo viidiyoo haarawa arge. Gara Naayijeeriyaa kana maal maal na fakkaate biyyi garuu biyya Suudi Arabiyaa ta'uu ni arga jechaadha nama Suudi Arabiyaati qaama walqunnamti saalaa godhuudhaaf isii kushiinaa keessa deddeemtu isiin akkuma aarifaatiif viidiyoo waraabde isii kana faana deddeema jechaadha waan biraa itti raawwachuudhaaf jechaadha hagas obboleeyyan teenna biyyoota arabaa kana keessatti miidhamaa jiran warroonni dhiiraa kana beekuu qabna kana beekuu qabna taanaan nu ergite ta'uu fi dhabannaan gali jedhaan yaabu. Maal taate mallaqa biileen har'a isiin yoo sitti ergite. Hin ta'uu wanni kun walumaa galattu. Hin ta'uu. Haraama guddaa. Haraama guddaadha akkuma rabbittu hin ta'uu wanni kun. Ala ofii taa'anii humna dubartii boome namni hadiisaas numa dhagaa raayyaas numa dhageeffannaa amma fakkeenyaaf namni agarri ishee hadiisan dhageeffanne cabsitee falaxxee fiduun sirra jiraa jee raayyaan nashiidaa isaa tokko keessatti. Laannu kun dirqama gartee. Isiin haadha manaa gaarii ta'uu qabdi kuni dirqama gartee ilma dhiiraa kun karabbiin nukkanneedha jechuudha. Shuf amma waanta akkaan arkeen amma biyyuma tanatti shuf biyya teenyatti jimaa dubartii gurgura amma biyya nuti keessa jirru kana biyya kanallee warri hin beekne jimaan ni jiraa.
لكن بيا خنتي ديرا كركرة زما ما لين أركى دوبرتي لين هوجي أتقبتي شوف هم بيا خنتي دوبرتي منام باتو روا دوبرتين ديمون كاني دشي يعني كاني قد على بيا خنتي دوبرتين مناباتي خر خر ديني نس ونخن أما فكين يا خصوصا عاد مافو لكن فد وان كان خورا جراتن تاتي أك ديني تللي يعني سهري شو رخو هوجين دوبرتي خبادا هوجين ديرا هوجين درجكيسا خبادا شو إلمي ديرا يو قرتي على كمارا ينج كماديش نجسنج قرتي جاب سيف حالات إيه في دون الرجراتي هاتي منا جرتي غاري رازيات هون الرجراتي خانو ماشو أك قرتي أكما سلا صفوت تكر أك ديني تللي كان يشو أربادة ملي أما إنما أن أنجم خيانج شو يو فيتين وهاير قيتون خنو خالدا يو فيتين وهاير قيتون خن ما نو خالدا دون قرا ما لي في سنين جنة كبا جمتو تاور تو كين بيجا كيستي أك في نمن هندو يعني جرون تيجي تجراتها رجتشا كين ناميتي نون دي كين نايو ما تين كين إلمانية نو إلمانية ساتي أنا رادا بدل تيجن ما ما تين كيا دبر تير تيوكا عند دبر سير رجتشا كيا ميتيجن ما تين كيا يوكا كين كين نهندو يو هرك خنو رأي قتوسون أوسو inu yu dirqama yu nu hata ujenne osojenna oso mallaq adubartoni bi araba arabiyat isini tergatan oso ke tefi sille fayade isille fayad khun wali galte jara le men jittu mali shuf khun amma wa anta kasim amma fakenya yero takataka yu inni kharabiya ala sanin ergin fakenya fga wa arabin bi khanjirin yero takataka fakenya fi inni gerte ma biyabon timmi joinitaase fakenya fi inni mas'ulun ma ngudon bi jetre jiru taate fakenya fi lazima isan ke sanam to ko biyabon rejrati wa khabiya nam to isin fakenya biyabati taate wali galte isan qabanida amma sille wonni sanille nam ma ti yo khete fakete san wali galte isan qabanida amanti gudda wal bira qabatani ful dura jireñ khenya khana jajiru da fwana kana wan nu temmer regeñ khun ilman ke nyerenge goon qabu waan jettu murteysani isaan lameen fakkeenyaaf sunga amantii cimaa fi xaroora wal nyaachu osoo hin tahin jaalalaa fi amantii cimaa wal biraa qabaachuudha jedhama gartee kun yoo gartee kun fakkeenyaaf fuuldura yaaduudha gartee mustaqbala ofii kan osoo hin tahin mustaqbala ilmaanii bareechuudha jedhama kun waan itti nafinii jechuudha barbaadetu kun waliigalteedha leannu innillee waan isarra jiru ni godha isillee waan irra jiru ni gooti wanni lameen kun yeroo wali dhufe maal taha waan gartee dhaloota dhufu kanaaf maal taha akka fakkeenyaaf ati immoo yoo fakkeenyaaf yoo ilma qabaatte wanni lafaatuuf ilma kee kanaafi shuf ati immoo akka namni tokkollee si caalu hin feetu walakin akka ilma kee si caalu hin feeta ni feeta jecha dhuga kanaaf waan qabdu kanaas namni itti dhaalchisuu feetu eenyu ilmakeet guyya amma dur fakkeenyaaf waan harkatti guutu anaaf yette guyya ilma harkatti irraa maal taata isaafittaa jechuu barbaada ana wanni jechuu booda hinjiru si galee tanaaf wanni kun mustaqbala gartee ilmaanii tiif yaaduun wali jechuun jaarsaa fi jaartiinuu akka ilaalcha kiyyaatti namni maa jiru tokko bareedaadha kun waan itti nafinne jechuu barbaada ammoo daldalaaf walitti ajamuu fi wal nyaachuuf walitti ajamuu fi wali beekuu dhabu ايش هذا اما غران وان شي كسان لي غلطون فچو برباد سبب ني لي سبب ني لي غر سكنتالي دي ريسون بربانو سكنتالي غر تمورا ديمنا كبجمتو تا فرتو كينيا وان باي عارفي جارسي توكو ديفا مالينو غدا وري ديرا كوني بادي غدا قمنا دوبرتوني بادي كن قبن جيتشا كينا ميتي غرو مي دامو قبن دغي فدوكا دغي واستي ما انتو مر دوبيتي دوبرتوني بادين قبني ديرا قوفا بادي قبا جيتشو ان برباني بيك ir akuma ir badi gudda gabu dubartoon le badi gudda gaban garo mi damu kaban no nu nya tamu adi dake nu ha nya tamnu ilmar irate cha nu humna ke nefita ne abban fi de nu ha nya tu diraken garo dubartoot hamile cabsu no hinta wacha kabajamto wallahi hinta amma le dake wa anta kasima jalata kabajamto ta furto ta kenya jalatani qofa mi tinamni ka wolin jiratu waan wolin jiratu gutu rabbiin sodaachuu qabda jechaa amma muyayyoon sun tiriileen har'a sitti ergite ati miileen har'a isiin sitti ergite sanii fecha ishmaal abbaa isiiti isiin naayyuun taane muyattii abbaa ibaluu bareedduu sanuu jaaladhee jira tunnarraa haadeemtu jettee yoo atin isii tana telefoona isii bilook hadha goote ofirraa cufte miileena san isii dhoggatte as garagaltee fe'amtee yoo duute yoo ka'ee nuu ta'a ka isiillee ta'u kanama biraa ta'a boolla keessa situ gubata jechaa walumaa galatti dubartiin badiin qabdu jechaa miti haa ta badii qabdu hedduu jira jechaa ta afaan jaarsaan dhageenya waa hedduu garuu miidhamuu hin qabdu noo noo wujjii de waan isiin
وان اسيني ديغاتي وانا غوتيمو تاون قبوچار ان ما ويبيك اما لي رسي دي بيدو بيكان غبا سو بربا دي غرو ايروني ججب دون اكامي اكاجرتو سيمو في جارتي سا قبطوري ملك اترغني من جارتن انتوري وللن بدين ابان ابتك ان لي بيك كجارتي سنيتي وان غوتي بان بيك وچان وسو ما نغا انجرتو وانا كانا كانا غودي جتينيچان بدي غودا وي دلدسي erga badi gudda kan dalde kala sar ambot atijarti ti yamiti sihi ke jira kuno sadin tu yede nahite enahite wan san daga te chalsi gafa kan biyetti bilbile inina biyen jire chara biye bilbile mana bareda bakka tibete ru kabusan gurgura jire erga gurgura den birri isi gafa wolfu dan itidabale mana sambite akuma jar sa jar titi namni woli gafa woli jira to buri woli nyaatu jiram herrege wa yoro san isin tikenete dacha isasan debise kun mallaka keti jere enjecha erga inni kana gode ka emboda isin badio fi bette yoro isin ifam gafatu inni sarara di majala murere jecha woni mallaka mana ofisan le gurgurin mallaka isin sanille ka isin kuban qamne bakka isin kuban qamne takasitti fuude debisu san ma wal taif hatta kana tinda barrecha rama irum ma chankana iruma chankana male iruma nama jarti ofi wona gorum sane ala tile ka jamto ta furto kenya ironni oboleyan ke sembra dabacho qabdal hay oboleti tante dirqan woli nalachon qabdu manta tansa wallahi arin na dubisani oboles gargaru dubarti ta ka gargaru dirqan woli nalachon qabdu dirqan woli nalachon qabdu gosa qabdi mi dubarti na kanati nyatam tunjecha biye fe dara ku worra isan funyan qabdani rafuru fi qabdanjecha kana ratte ammo motum manille ummata qofamiti motum manille yechar dirqama qab motum man nagay dubbi fita daga rege fad motum mani enut filate hawas nui ummata filate mi erga ummanni filate wa rakko ummata kana anjala de osunta e garka kiyan filade arakko ummata ummatana funyan kiyana qabe mata kiy irga ne jete serana riya isu qab isa andikama seri akana na godun qabu jechon qabu gair harka kiyam fil decha motum ma wana kana biyake sa biyalat tille anamal tunagaye rakkon kono garana no yu motum manille dirqama qabachada wol magalati dageta wan dubbanu tok sirun man dubbacho wosodachu ni barbachi secha motum man dirqama woni qabu fi jalan ne jibine namni kun motum ma ergajirame motum ma bakka ها دركما وني اني دلا غوسن ناقو فتاون كبوچا ودركما انت جا غافا فيلن نو سنجال دي فيل ديمي جال دي فيل دي تشامبر فيلن نو كو وليلما اوف تي غرب رالي نو سنجي سين ساجرتا فيلن نو كو وليلما نما ولدرغو مولمان اتيني موتوم ما كون فيلته كون امو بارتي موركاتو فيلته يا جنو اتي موتوم ما سن فيلته تيرتچ ولو ما غلطتي مالي وسوكا اتي فيلته سن مويات هلي اتو ولو ما غلطتي اكا ورمر كان غوتي يرتچ لچوف اتيرتچ مستوكو چكو فور اتيرتچ موتوم ما لچانو فور اتيرتچ كانا موتوم مان درقما وان كان رت بيكو كوب فكن درقما وني موتوم مان بيكو قبا وني انجيروف دوبرتين تكا جارسا جارسي بي علا ارغتي يا جنو بي علا يرو ارغتو بري اسي تيرغتي isin biya kana kaysa jirti mana jaarateeti manni wonni atina kergite waytun jiru deemina kassasi yedan kasalfin kam qanyin kam nechal ha deemina kassasi birri siti ni jaaratechal maaje che yeemina kassasi ngun jechan khalas motumma na qabas toytun jiruuti achi dagina kassasi ana motumma ana murteesa ah wantun kam neda wantun kam ne maaje che sine jirada wotto takhenya alan sine dere sine addan kunu dere sinu le dage motumma abdam sadam suwan motumman egumsa lamito kof goru gaba kun ammo dubartoni biyota araba jiran harki qalan harka dibake sa sagaltam huji san ojetaran qamonni bro le wallalu motumman nibeka dibba gudda kesa jirani ji wagato kotti wagalamat wagga saditti abbabe tan kuno dubartota kontrata jirtu gafadda nu dubartota heddutu nu bilbilaf isini fimna yada namota heddutu nu boyenti nu dubbisaf isini himna dugara bechar wagga shanja man arabati guyata katagabaten be ne jirechar ha sulami ethiopia wana kana janar gungabu majecho warbadeti motum mant yefanno tikenu dabera jecho ndendawan di
tiye fano tikenoni dan detani irrec ala malle tiye fat aye chobar badi tu orang agalah. Nunggu dah nusa nomor. Wanu manu si angkem mas wajuru harjan bi tanu mecu. Mautu mago fasusan tin. Wan kana dulu hawas ni lengker ti rati jannu kajamu garti. Namu fakenya kama na fati fakenya kono kana orang anu kana ti umame agar lishe chun ya ukhadan deti gudda kesiti nama sani wagon ukhana sonten wan kana cah lishe hilab nu cah lishe hilal lucu. Kana wan kana wan kana kana abu mang kamu garti wan kana gizi arke cah lishe lalu hink abu da namni wan kana formata guru daf iti dienya kabu dan deti ti kabu formata guru abad amoni nuti ye chwar bani da wotu takenya sini deri sini jera video kana aran sini deri sini chwar bade. ناف أبدي إذا وتوت أوان جتوجيتي يرول لوان تشاير توف. وري وان كان كأمنو دوبان يسكن تامنو كابني روفني كان رتني نطارتن. بعانو طارتن. ليه أربسا؟ بعانو. أرب نكيسا نطار جوان تيف. بعانو أربسا. والله إنه أربسا. كان رتني. كوكين راكاسا وما تكركون جرو. أرني. إيه غر. تلتشني أرني. إيه ها أرني. غرو ونو ولو ما غلطتي. دوبرتو نتينا ميرا مونكابدو. نو. No jadi cara dua tahun ni tena mira mungkin abdu, baka jero dua tahun tak kena, aku kamna dua tahun ni kena baka wujudan gara-gara timi dan irajerti dua tahun tak wujin, abah cok kamna, nuutol teko fason tane nuudab dele je cara, nuutol teko faham itu kana magar garu je cara, kana isininjerna kau jam tua orang tu kenyanya, seganta isinin eresinijerna, kana nuutra hura jero brad awalit dace orang bin nuata isusininjerna, amu sheka wan kana dua tahun tanah segala itu gafi isi san as debise, duga dubat cof, mararte uang matubat wallah leh ti cecer, mal wallah dub, garah isak abdul dubin sun cecer, wallah ini argat roya, sesani kabajan mulfadu, sinna macam ada, wasil jannan, wasil jannan isi wajin jira, nule roa wallah isi ni kota nura panasa, isi ni isi ayam ni rasil jira, karena Wanan te kadar te.